Iddoo kanatti waa'ee dhimma viidiyoo sanii keessan si dubbisee dhee nan dagadha ilaa dhaggeeffadhu. Ani maqaa namaa dhahuun barbaadu waa'ee mubee dhibameera dhibame hin gargaarra akka nama tokkootitti hin gargaarra yoo qabaanne. Kasanaan achi viidiyoon kumaatamni isarratti hin dhibamne. Ani dhugaa rabbi viidiyoo wayi stiich godheen namni wayi maal si galchinaan bakka maal si galchi kaase viidiyoo nan kaaseen akkam akka ture beektu. Mubeen hin dhibamne ilaa mubeen dhugaa qabataanan ragaa mana yaalaa hin qabataananii viidiyoo sidee maxxansuu duwwaadha kanas. Ragaa qabatamaa malee, ragaa mana yaalaa malee, maallaqa hagasii barbaada. Hagas jedhamee ragaa mana yaalaa osoo hin kennamini uummatatti gadi baatee gargaarsan gaafattu sii galee raguma san baastee fiddee gaxxansite afaan kana qabsiiste jechaadha uummata kana. Dhugaa qabda taanan iffalmatta gadi baatee hin callistu sii galee. Kanaafanii umtuu abbaan nu callise nuyi maallu dhibebbo maallu galchani waan kana. Mucaan rakkoon inni sirraa qabu daareektilii siidha kana dura waan ol bocha. Nutti madhaa. Beeksisa barbaaddu yoo ta'e karaa qubna garaa jechuudha. Qubna garaa jechuudha. Abaluu gargaarraa obboleessa keenyadha yoo jettanii akka oromummaatti nullee mucaa sanaan gargaara. Viidiyoo isaallee hojjennaaf karaa nagaa jechuudha. Kana dura waasirri akkas gootaniitu raachidha uummanni falmee geemii sirnaan taphachiise. As deebistanii immoo gaafa fayyeetis akkas gootanii intalli hin dubbattu dhabiisa maallaqaatiifis miti kan geemicha taphattu callisteetuma dhiiste. Nuun immoo hin callisnu bakka wal beekna oolreedii wal barreerra maal akkas hin barbaaddan gatii ta'eef wanni callifamu hin jiru. Mucaan hin gargaaramaa hin gargaarama guyyaan achi siqaa yookiin as siqa. Beeksisni hin barbaachisu kanaa hin hojjanna. Gurbaan qidaamee gargaarama qidaamee yookiin kan barbaadan yoo barbaaddan arri meeqadha arri guyyaan arri meeqadha arri 18 gaafatti dabaltan meeqa ta'a. Gaafa 25 gargaaruu dandeessu barbaadan dhaggeeffadhaa. Qidaamee jechuudha. Gaafa 25 gargaaruu dandeessu. Nama dhukkubsate guyyaan hundumaa barbaachisaa yaadumaan dheerate dheeranne yoonii ati. Yoo barbaadu maaliif maal guyyaan tolba maal dheeratte kan keenyarraa fagoo dhaqaa 25 jechuun gaafa 31 dheerata kaa nama dhukkubsataa. Torbe namatti ta'a maali mucaa yoo jedhaa yoo jedhaa ni sodaata. Asiksaa malee faayi. Ani dhugaa rabbi dhugaa waaqayyo dhugaa waaqaa tonkolii majuulleen kuni hojjetanii dhugaa gooftaa ani kaampaanii gargaarsa abbaan taayitaa taa'ee murteesse kaama ogosti 31 habiibi ogosti 31 gargaarsi hin jirushi hin jiru kaashaappinis zeeninis hin jiru dhuko inuma hin jirre jundi jaankaangi jedhinaa ogosti 31 gargaarsi tokko iyyuu hin jiru zilii galee waan tokko. Namni dhibame illee hin jiru, qaxaroon qabame illee hin jiru, gaafa 31 geenyu qofaa. Maal fiddaa taanaan immoo narkisiisa gabaabfinnu maal goona reesilaa. Mucaa gidduutti miidhama garuu. Dhugaa rabbii mucaa gidduutti waan hin beeknetti miidhina. Gargaaru. Mucaa miskiina taanaan gargaaranii as siksaa yookiin achi siksaati. Malee wal waan si hin galle tokko jira si galee. Har'as boorus. Viidiyoon kun amma waraabama waraabu soorri waraaban isas jala oofanii jiran sii gala haa ta'u booruma iftaan nuna geessisaa warra jechaa hartan isiin nageessisa barbaadan nageessisiini meeyooni gidduu gidduutti yaa warri nuna geessisaa hartanii dhaggeeffadhaa. Inshaallaatti yaanna ogosti 31 ta'a anatti fakkaata lakkoofsaanii guyyaa qidaamee galgala karoobiyaatti sa'aatii 3 sagantaa guddaa fi isa dhuma mana asiliitti goona waan ta'eef hundumti keessan of qopheessaa karaa zeellii karaa akaawuntii fi karaa giiftii obboleessa keenya sappoortii nuu gootu. Yooni qabamtee jirti. Istaakii taa'ee hafeera yooni. Kanaafuu gaa'isa akkuman jalqaba irratti isin hin jedhee warri soola waliin jirtan mucaan kun yeroo jalqabaatiif kan geemii taphatu kana dura raacha irratti ta'ee hin beektu. Raacheen uummanni hundi waliin ta'ee viidiyoo hojjateefiti kan geemii kana taphate. Sana booda immoo fayyeetti dhufanii fayyeen calliseetuma badde rakkoo maallaqaa hin qabdu ofirraa hin dubbanne. Amma immoo eegan ture dhugaa rabbii yookiin gargaarsa wayii jedhu yookiin geemii biraatu jedhu jedheenii eegaa ture. Amma kana godhan jechaadha. Osoo namni biraa mucaa kana irratti qabate dhugaa rabbii hin eeggaman. Garuu abdiidha kan dubbate. Abdiin immoo rakkoo dhuunfaa soolee waliin qaba kana dura. Maybe warri tiktakii kanarratti abdii fi soolee waan waliin jechaa turan beektani beekuu dandeessu. Rakkoo dhuunfaa keessanii walii ba'aa barbaadan wal gogombisaa alatti mirga keessan garanaan garuu dhufuu hin dandeessan jechaadha. Viidiyoo hojjadha. Gaafa ogosti 31 gargaarsi hin jiru jedhaati viidiyoo hojjadha. Warri nu jaallatan, warri nu hordoftan, warri nu deeggartan hundi viidiyoo hojjadha. Nu idiyoots
ሪፖስት ጎቹን ዲሲን ጋርጋራ ካኑ ኡማታ ምንቲ ካንጋርጋሩ ቅማሞታ ማና ማላ ምንቲ ካንጋርጋር ወጀጣ ቪዲዮ አምባዲ ቶኪን አብስቲ ሶ አኩማ ሶሬንጀቴ ዋን ብራፍ ሚቲ ዱራ ቃባሜ ኩኒ ጌሚንግ ኩኒ እቹ ባርባደኒ ዱፋኒ ትጉያ ካና ቀበታኒ ወሊን ታአኒ ማሪያታኒ ጀቹ ሲኒሞ አመደንዴ ሰኒት ጋፈ ካና ጌማ ሶለኒ ትጀራ ዋንተ ኤፊ ጉያ ሰነ ጋርጋር ሲቶኮለ እንጅሮ ዳቲ ቪዲዮ ጀዳ ዮኒኒ ሶሬኒ ሲጆለን አዝጀለጅራኒ ፎሎወርስ ጉርጉዳ ቀበን አዝጀለጅራን ጅሩ ሪፖስት ሲኒ ጎናቹ ካናፊዮ አከሲ ወልብራዳ በኑ ሲኒንጀ አሰዩን ያ አማላ ቱዱቢን ከየ ካኑ ቁም ነገራው ልበቺ ሳራላ ሲኒ ገሌ ጉያ በላጅራ ቪዲዮ ሲኒዮ ጀናቱ ሲንዲውት ጎዳ ዘን ሪፖስት ሲኒ ጎናኑ ጉያ በላጅራን ጉያ በላጅራ ቁዳ ሰዲተ አረዳ ጋና ሶዶሚ ተቆጅቹን ይወጥልና ተገራ ጉያ ቁዳ ሰዲቱ ጅራን ቶርቤላ ማጭሮን ሙስ ቶርቤላ ማጀቹን ሶ ጉያ ካን ቶርቤ ካነከስ ዳፋቲ ጅጅራ ኢቶ ጂኒ ጃን ካብረነቂን ጉያት ወልጋልጋርተን ይስወልጋልጋራ ኑን ላንለቶሱ ሲኒገሌ ጉያ ጌሚ መረማሌስ ንትሚያው ሙዲ አከወረቃን ያከራቺፋ አካ ፋይፋ ጫንዝነዲና ዲማይበና እንበ አጀንዳ በሎምነካ በሎምነው ኢምበሎምነይ ማላሶና ማላሶምነ አረበራኑ ያታ አረበስ ዮቴ ግድጉረነዱና ግሪዛ ቀምና ሚዲያ ቀምፋ ቀምና ሶ ወልገበሮሚት የጭ ነው ማለት ነው ወቻዳ ወማኒ ኖርደ ወቻዳ ኑዳጋ ኑጋ ኑዳጋ በቃ ከነጎዳ እናንን ጎዳ ንጃለቱ ጋቲ ጠኒ ከና ወልት ማር ማር ምክሪ ዳማቆ ምክሪ ወሊዳ ቻር ጎርስ ጎርሶ በሉማ ወታ ደርከኛ ማቆማይ ድረስ ይጋሌ ኢሳናም ከኑን ፋሳኒ አጭት በጠቦታ ጅሩሚ ካንከኝ ጋሩ ጋራ ቁልቁልማቲን እትማጅራ ሾኮሾኪ ዱባ ዱዱባ ናማቴኝ ዋናሶም ተኮን ቀምኑ ፊለፊት ያሳጅራ ኢሳፊሞ ኖቲስ ኦር ዶፍቶ ታኒ ቀምና ነመኑ ጃለቱኒ ቀምና ሰቦደ ወልት ገዲያው ለዋን ትብራዋን ትገዲዱ ፍንት ያ ካናክ ማለ ወሪ ሞ ገንዱማ ገንዱማ ጀተኒ ጋይስ ዋይ ገንዱማ ታሱማ ያንኔም በክኑ ኦሶ ዋይ ገንዱማ አኒ ሶላምፋ ዮኒ ፋና ሪዮኒ ኮባየኒ ሪዮታ ወለጋት ባይዘው ጋዋይ ገንዱማ ሶታ ያናን ነ እሰኒ ሳኒ ነሷ ሲኒ ጋለ ዋኑ ማከነ ያዳን ጅሩ ኑት ጀቻራ ኑቲ ካምበርባኑ ዱጋዳ በቃ ወንቲ ተው ቀቡ ተኩ ዱጋዳኒ ካን ተው ቀቡ ገንዱማ ጀዲና ስለያታን ስላማልቶ ገንዱማ ቪዲያስ ጀና ማን ገንዱማ ጌሚፍ ገንዱማ ማልቶ ለትቪዳ ሳንሲ ዘጋሚን ኑቲ ሳንሲ ማዘጋሚን ጌሚፍ ገንዱማ ለትቪዱዚን ኑንላላ ቱላና ጌፈና ጋርጋር ሰጀመ ጋርጋር ሰዋብራ ጌሚ ዋብራ ገንዱማ ዋብራ ሱን ዋብራ ሂጣተኒ መገንደጀለና ወግና ሲኒገለ ገንደጀለና ወግና ዱቢን ገንዱማ ወለረብሰና ፈር ቱሬ ረጋፈ ዱርዳበት ከራንዱ አማንጁ ሲኒገለ ሶ ቁነገራን ሼሪጎዳ ፊቲ ጀራከነቲ ሳገሌ ከኛ ብራንጋ ኑቲ ኦቦሌስ ከኛ ከጋርጋራ መንበርባን ሚዳማና ሚዳማት እየን ሰገሌታ አክቲቭ እይታ ጅርቱ ቪዲዮ ጅቻፊርቱ እየው ጅቻፊ ጅርቱ ጉያ ጋፋ ጋርጋርሳ ካንሳ ሶዶሚ ተቆቶን ታኔ ድደሚ ወይ ከሰተችስ ቡታና ወይ ደሞ ሶዶም ጋፋ ጅያጥፍቱ ከሰች ለበርሳ ቢሳሚ ቲሚዮን ድርቀማ ጆልኮኒ ድርቀማ ሶዶሚ ተቆቆቹን ቀብደን ይጋለ አጊፋና ድርቀማ ሶዶሚ ተቆቆቹን ቀብደን ዩበርባደን ጋዲ ቡታ ዩበርባደን ኡልቡታና ማሊፍ ኩን አማሚት ጄቶ ኮድራ ነሚት ሶላን ካንካባሚ ጌሚንግ ኩን ጄቶ ኮድራ ካማኒ ያ አማ ቪዲዮ ኦጅ ቻጅ ራይት ሮም ዲገኛዩ ማሊፊ እትቡታሜ ቶርቤ ለማታፈ ዋና ቴቪ ኦጅ ቻጅ ራ ኢቱ ዱቢኒን ከይ ኢቱ ግርግሪኒን ከይ ኢቱ ዋጣኩ ኑማሚ አቃቲ ጉያጅ ጂራቲ ቀጥሮ ከሰን ሃሬ ፈዳ ቢዚ ዋንታ ሲንጎች ሲሱን ቀዱ ነማላ መሰዲ ታታ ነማሪያቱ ጉያ ቀጥሮ ዳጅ ጂሩን ኢሰኒን ዲቦይቹን ያ ወር ገንዱማ ምናምን እንተኒ ገንዱማ ከሰንጅር እንኒ ጋፈኒ ዱባቱ ጋፈኒ ጉያ ጌማ ኬኛ ረት ቀጠሮ ቀቡ ማሊብ ደምተኒ ዋይ ገንዱማ ናሰኒ ዋይ ገንዱማ ከሰንጅር አመስ ቦሩስ ደገፈድ ኢቨን ጆልሎን ኩኒ ዮኒ ኤዋርጊቴ ባኩማ ጋርጋርሳት ዮኑን ደበለተኒኮ ኑቲኮ ሳኒ ባሬድና ሳኒ ቲማሌ ፎክ ሳኒን ፎክ ሲዝና ሚት ሲጋለ ኤሮ ባዬ ጋርጋር ሰበረትኑ ዋማኒ ባከራክና ተኮ ብረትኑ ዋማኒ በእንተ ኦካታኒ ዋንዱማጎ ናኖ ተኮ ሰከሲ ከሰንጅሩኑ ኦቦሌሲ ከኝ ኤሰዩዋታ ኦቦሌቲን ከኝ ኤሰዩዋታ ዱኩብ ሰተታናኒ አማውምና ከኛ
akkuma isaan giiftaroota qaban nutis giiftaroota qabna. Siigalee ammuma humna keenya yoo dhaqnee teenye namni nu jaallatu dhufee nama sana gargaara. Siigalee yoo kanaafiyyuu utuu beekanii nuti Oromoodha akka jirrutti hundi keenya. Siigalee waa'ee gandummaa keessaa baati ija tokkoon nu laalaa waan hojjetamuu qabu walii gallee hojjenna. Isaan alaa homaan fiddaniidha. Taanaan immoo yaa'u tiiktookiin kun jidduu kana maal akka ta'ummoo walumaan laallaa jechuudha. Ilaa dhaggeeffadhaa warri as jalaa arraba keessan kiiloomeetira 3 dheeressitanii afaan keessan raqi tortoraa garaa keessan keessaa mul'atutti nama arrabsitanii tisiisa akka ol galtee achi keessatti hin duune of eeggadhaa afaan keessan cufadhaa xiqqooshee akka tisiisa raqa garaa keessan achi ol galtee hin duuneef afaan keessan cufadhaa xiqqoo okay? Kan asitti maa jirru dubbiin dhuftu yoo ta'e sin sodaannu qubna garaanis madalakiin keenya banaadhaa inni. Garuu dura maal jechaa jirraa guyyaa qabdan sana jijjiirradha. Guyyaa qaxaroo geemii irra fiddanii guyyaa gargaarsa hin kaa'inaa. Kana ta'uu baannaan yeroo isin viidiyoo hojjettan nullee viidiyoo dalagnaan. Amma kaa barra feesbuukiidhaa girrisi namni lama sadii uummata naannoo sumi amma tiiktookiin dhufee uummata wal qixxeesse hundi kee miidiyaa qabaa akka barbaade dubbataa yaada isaa ibsataa daa'e wal keessaa ka'uudha jechuudha. Sinii galee baay'ee salphaa. Kan durii miti qamamee akkasii gaafa keessa buutu immoo baay'ee ho'ayyuu waan akkasii sinii galee soo gaafa isin viidiyoo hojjettanii faallaa viidiyoo keessanii hojjenna. Sinii galee faallaa viidiyoo keessanii hojjenna jechuudha haqimii qabna nullee wattaaddara qabna birgeedii mataa keenyaa qabna isinitti muufin akkasii nu bartaniif. Birgeedii isa guddaa isa qabna malee isa guddaa. Yaa. Aariin kaleessaa kan boonaa garaadhaan hambannee fidanii kan itti dhaadhamanu. Mucittiin iyyuu badaa amma kana dhiyeenya dhufte haa ta'u. Kaboonaa garuu jaranalee qoyan harree buufnaan goote dhugaa rabbi warri dhaxxanii mana isaa joo'in gootan qoyi silaa kaastanii nan dubbadha dhugaa rabbi leenca sirra ari'ee ani nama meeqan arge mana isaaniitti warra irraa nyaachaa bee mucaa sanirra leenca push goonan leenca boonan push goonan leenca. Ani anna garramu dhugaa rabbi namni ani baay'ee jaallannu namni ani baay'ee wal jaallannu keessaan irree waa baay'ee waliin haasofnu yookaan eddee geemiin deemi siigalee yoo deemte immoo namni sii kenne push godhi bakka. Lamas tokkos haa ta'u push godhi namni si argee push godha. Isaan ala mana namaa teessee gaafa geemiin jammaru duukee qabattee shulluppiisii kee qabatte. Kuni sirrii miti dhugaa rabbi namni yuura mucaan immoo hedduu ofitti amanee wanni na gaddisiisu ofitti amanee namoo haa jedhee intalitti yuu intinii jechaa oolee ba'e beektaa dhumarra waan isheen jettee dhageesseetta miti yoon maal jechaa baate tan maal godheetteen hin dhumarra. Qalladdaati ani dhalaa. Aariin isa naa'u nu keessaa hin banne viidiyoon dalagna jenneesi dubbii ajandaa waa'ee mucaa xinnoo kanaa soo baasaa jiranii fi walitti hin marqinu hin dhiisne isinitti hin dhaggeeffadha. Amma aariin dadarrabamee amma kana gaafa ga'u isin irratti fanaddaa jechuudha. Gaafa sana godda'amtu isin irratti fanadda'uunsaa sirrii miti waan ta'ee fi suuta jedhaatii dhiisa. Suuta jedhaa lafa kaa'a. Ituu isin irratti hin girrisamini jechuudha. Ituu gargaarsi mucaallii jalaan tabalaasheen suuta jedhaatti lafa kaa'a. Nuni girigirriis immoo barbaadan sana hin barbaadu. Dhaggeeffadhaa. Isiniif illee nu girigirriis immoo barbaadan beekna. Baariyaalii manaa ol kaafachuuf gatii sirbantinii jajjachaa jiruuf malee waa biraa miti garuu isin nama ajaa'ib dhugaa rabbi warri puushi isinii gochaa ba'ee jecha achi jala teessanii ilaalaa turtan isin uummata ajjabee dhiise nama qaanessitu maqaa keenya nu gadi dhugaa rabbi. Aran dabbaraa mucittiin isa yuutuu tonkolii beektee gandi maal akka ta'e hin beektu bari ishee nama argiteef laatti baay'isa yaa nirree. Odoon ani bakka isaa ta'e laayivii addaan kuteen baay'inni garuu taa'ee xumure laayivii isaa bakka ismaartii ta'uu isaa mul'isa mucaa isayyuu galatoomaadha bakka galatoomaa dhibbarra deddeebi'e. Xumure jettaaye ani Oromoon na jaallatti bakka dhuftee taaptaap naa gooteetti. Oromoo biyya jiru na jalaan tuqinaa bakka itti misayyuu dhugaa rabbi. Rispeektii amma kana uummata isheef qabdi. Nama akkas arana bayyeessus harka maaliitu namni puushii isaaf gochaa ture harka maaliin taa'ee mucaa sana ilaalame. Maa inni isuma namni sii laateetti deebistee ergita waan biraa akka wanti ati intinii gootu hin jiru.